Jaaniiti mootummaa nu arrabsani. Himateetti. Sarratanyaan qabatan sarratanyaan Sarratanyaan maali? Maal gooti sarratanyaan? Yaa Rabbi asiin nageessee bakka na jajjabeessa kaafes. Silantaloon maa godhuun beektu. Silantaloon harargeedha waan akka hin beektu jedhee maqaa nu arrabsi sababa kanatti. Amma baradhu. Gizee dhayite guyyaa duraa isaanuu si keessa alawaadaa si naqanii waa'ee si qopheessanii Hin guyyaa taa'u, lama guyyaa lama ni nyaatu. Guyyaa sadaffaa teessee haadha gurbaachitti eeggattu jennaan waraqaa si fidanii waraqaa si jala ergan arsiin sabaataan beektu. Inta wallahi kasi. Waraqaa kee waliin ol qajeelcha makiinaa makiinaa. Makiinaa si yaabbata. Ee badee ID kiyya expire date irraa godhu akkuma biyyatti galuu hin dandeenye. Arsiin gizee dhaggeeffatu sitti hima. Arsiin ammaas qaalii dhiirti arsii qaalii warraa bira kuttu dhaggeeffatu kan argeetii miti. Inni takka Naagaa tajaajila jirtu. Galcheeti si galchanii si fidanii deebinee si laalla taa'i boo yaada warra kee yaada bahi deebinee si fuuna taa'i intaloo. Mana gadaba. Maasalaama. Waraqaa si ergan. Eegalaan fuudhee dalagumatti hin galee ammuma fatanaan na eegalante ammuma fatanaan jira. Mara achi gadhiisi kaa. Biyyatti hin galu achiin himaa jaarsa kiyya polotikaa keetitti deebiin jira biyyatti akkatti hin Akkasitti galu. si dhiisu yoo si dhiisu fedhe warra keessan dhaqii torbee turii kootu ji'a lama jedhe. Achuma na dagata. Dhaqe. Himu bar nagaya manuma keetitti si galchu yoo naan jeerra naa jira achumatti na dagatee deemuun. Lakki. Deem jedhanii sin ari'an warra si fidaniituma kabajaan akkuma arabaa sana uummanni bara arabumarraa hafe. Mana si fidaniituma warra keessa si geessanii manaan si geessanii ilamee deemnee gad deebinaatis warra kee yaada bahiiti. Nu eegite qotannee deebinaa jedhee achumaan hafan. Qiyaamu deebi'an. Maana laalta Muniira laalisitti maalti qajeellu. Ati asoo kana hunda beektu usaa jirta asoo waa takka nan barsiisin. Kun Muniira wallahi si himaatti Na waan. himaa jirti ati maa nan barsiisne duba haafe. Kunoo. Maal irra deema? Sitti himan. Sitti himan dhiiraa kana akkasii ari'uu fedhan dubarran shamarran arsiidhaa akka ati irra qalxuu taatu hin fedhan akkasii ari'an fedhanii anaas hima. Kanaariyan feetaan ta'e. Ee. Muniira beekaa natti usaa jirti jechuudha. Dhaggeeffannaa sitti hima. Dhaggeeffannaa sitti hima. Atis waan isaan Muniira natti himi rabbii ta'e. Dhagee sitti hima. Hoggaa gantee isaanii dhayite. Amma kan isaanis siifin bilbila siifin hima. Asuma gara galtee asiis nyaata harargee kan isaan hin beekne kana. Jaarsa keetti barsiifatu. Kan isaan hin beekne kana. Re'ee qalteetuma foon xixiqqeessee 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 cittee luqummaddaa jedhanii jira. Duuba dhadhaa fi. Nin qaba manatti nagarree kan hin deengadda godhadheetiin qabaasi. Wakka luqummaddaa joogaa nyak godhattaatis kan isaan hin beekne. Godhatteemi dhadhaa kee nyak godhatta dhadhaan sirrattu biyya arsii guutuudha dhadhaa joogaa kee nyak godhatta deema nyak godhatta. Ganama subii lafaa kaatu mulawwaa keenya ni beektaami isaan mulawwaan beekanii. Ila maali kun qorqorroon waan inni wayii. Usaan yaaddaa hin jaan. Usaan yaaddaa hin jaan. Na dhiiraa asirra waan koomantiin argu gaafana. Koomantiin haala Hayyanaa Muniira ittiin kannasan. Ilamee maali kun kokkolaa jedhani. Ittiin kannaayi. Laal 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 akkana jaan hayyoota kan bita geeneeti jaan. Isaan akkana jaan mulawwaa keenya buustee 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 tuma akkana fakkaatu kana kalaal. Deema fuutee deema kana laal tak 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 itti gootee itti martee itti martee itti martee itti martee jaarsa keetiin sigaltee itti tuuta galgala itti citee gochitee kan qoraasuu bichaa kana. Tanfaan Itti godhee kan itti Ganama subii fatara ni beektee. Ee, ni Kan dhaabu. Yoo isaan silaa yoo isaan silaa ila maali kan laa wayii nyaachisti gurbaan qaamni qopha ga'e huma janiin ati suuta kan dhita. Yoo san wallaalte. Maal ganama amma argatan ibidda gubbaa taa'eeti. Ati bareeddu siin na jira dhaabu booda haasawee naanaa fi ati. Isiin na jira. Itti himi itti himi ati Muniira waan beektu waan rabbiin si beeku manaa himi lafeeti. Isiin laal. Bareedduun Ka arsii dhiistee harargee bira. bareedduun biyyaa eega baate turte nyaata arsiisan godhuu hin beektu wanni harargee baratteef nyaata tokkicha ulba tokko beektee harargee baratte nyaata san godhuu diddaa baratte fi uumaan beektu na gaafadhu. Muniira amma dura maal gorsina gorsa akkanaa kanaa fi ati ture wal beeyna. Aanaa si gorsa ammaa si gorsa lubbuyyee. An takka waa ittiin himne qajeello itti naa himi lafeeti. Siin na jira narraa gamas deemisi jammar siin na jira akka biyya ana ariyan barbaadda. Akka ari'an barbaadde duraanuu gargaraan gadi lakkifne uummanni ni beektaa. Amma mulawwaa san dhooftee itti kennitee shi ka biraa maali? Ayyu mucaa kana ni beektaami Umar Khayr jedha bareedduu ni beektaami wal baraddaama. Yaa ta'irraachisan na furdatte malee numan beekaa isii taatee isii. Ee ni heerumte mucaa keenya irraa vitaamina xuuxxee akkasii furdatte. Duraan qal'oo turte. Yaa isuma sani okay. Nagee qabdaa bareeddu. Bareedduu ee. Akkam nagumaami. Bareedduu. Jirtaa? Jira wallah alhamdulillah akkamaati. Nagee wallaahi alhamdulillah. Maaliif jirtaa? Nagaa wallah alhamdulillah furdadhee wallaalchisemi. Ni furdatte bari Malee gabbatte maashaallah. Welcome. Ni gabbadhe inshallah ni qannasan gabbina kanan fedhu yeroo muraasa booda. Harargee yaa hin qabdu harargee achi keessa hin qabdu. Gootee taate furdachuu akka qabda. Huqadhee dal maqaan nu nyaati maaliif suuqqisne? Si jala deemaan jirru. Waa takka na jala deemaan jirtu. Kana hunda akkasii huqqise na dhaggeeffadhu. Na dhage Umar Khayr waan naa jettuun hadaraa ittiin ijaarsisi. Intalti tun si jala teessee furdattee taanaan maqaan nu badee teenya akka uqqisaa jira jarri. Ittiin Dhuga. Dhuga. Geemii taphannaa hayyee. Atoo warra isaati bareeddu. Tarraasuu. Warra Arsiiti ani bareedduti warra Arsiiti ani. Atoo no ati sin beekaa akka warra arsii taate isii noo. Intal miti yoo teenya kan tana dirree dhawaati. Hayi maal jechuu barbaadde? Teessanii bar nutu An fuudhee nutu galateeni Nutu fudhate akkana bira teenna dullaa qabanne kun hogizee siin liwwite. Hayi ati miidiyaa irra jirtu miti yoo bartaate khiyaar Bashiir deemtu nu jala laqaaqee fuudhe sanii ati eessirta. Oo teenyaa bareedduti yaa akkasii sin beeyne bakka arra booda sin jabeessaa. Barnoota gaarii Nama cuqaarraa natti hin kaasinaa dhugaa. Maa cuqaarraan si qaagaamni akkana si furdatee gadee faa takka illee si jira gaas Bariyyee mitiyyoon teenya. Teenya bakka arra booda. Guys warri as jala jirtan follow godhaa warri hin beeyne akkasii jechuudha. Ani Dhageessanii amma gorsaan kan nu jira ayyaan nurraa us nurraa us sadarkaa kana dina bareedaa kana jechuun kana kan Aadaa warra Arsiitti maarti bari itti himi himi lubbuti yaddanii. Ayyo dis sadarkaa federaalaa federaalii sanii nuti. Tumsee. Dhaggeeffadhu lubbu. Oo Muniira. Muniira gorsii hafu. Anaan si gorsaa. Jaarsa keetii gisee isaan dhufanii warri Arsiidha. Akkam maal gootaaf maal nyaachista gosa hin jedhu. Guyyaa mana kiyya dhufuu beektan nyaata kiyya mana kiyya gaatan jiru. Kanaan godhaa saniin godhaa hin jiini. Dhageessee inni min ittiin dubbatan. Dhageessee guyyaa guyyaa gisee mana kiyya gisee asii kaatee kasilaa gisee biyya namaa keessa jirtu uuma agartan nyaattan. Galuun keenya oolu ni galla biyyatti. Gaafa biyya galtu akkana ittiin dura akkana ittiin dura caccabsaa ka'e. Bassoo ni beektaa mi bassoo? Garbuu bareedduu manaa qaba.